برو يموتين كبرو وجاء مارسي يلي ها ولا لا أنقر كتسودادو بيخا خي خدوية ترتيبا أول وجاء معنا نايتو تغنى ها يلي سنيفو أمني كي نلال واندو فوجرو في كوبيس نتي أمدرو سيم وماتين تيغانا أنا الراس الرمدي بيتين سيم أبي أسومرون wanni gartee namichina fannoo bulcha hoggana jettan kun amartichi kun osoo jarri kun qawwee lafa kaayee harka kennate wallahi billahi waboo biroo jaaraa jechuudha. Waboo biroo jaaraan siin jedhu. Maaliif wali bu'insi isaa faayida. Rabshaa kana keessa maaliif hattuudha. هاتون برجرجري هي سواتتي كيشة سنتي وجينا من ولا وجينا من هاتون كيشة شيتي أتنما وللراك أبدي أكنا من ديجو لين قدرنا لبونا ما أول شوف شيت إني مو كيشة سنو في شيء موتو ما نتونا كسي إني ولبو إنسان الرافع يدم أبلو سيدو في جان مارة سيدو في وري مارة سيدو في ديما يبسبا ساجي من قدو في خاتي تنفارك كيس تا أورومو بكبونا يتيجي تتي من قدو مسكينة أبلو دفر أبلو دفه أبي يدي قرر جاتي يبسبا سادا فاتا كواجراني سدرا شوفا جا من قدو چانسين كبدو من قدو ركتي وان قوتم كبدو دركما غرتي ديمتي يبسبا فتي من قدو ركينا قدو أخي سيرتي سنيفو ومن خينيا tokkummaa keessa baasab lammii wajjillee jabeessi hayyoota kee dhageeffadhu wal jala deemi waliin deemuu dandahi jechuudha. Mootummaan tokko yoo aangoo kan qabatu taate abbaan fedhe dhufee yoo qabate sigale maal naa godhe sirna akkam naa ijaare sigale ji'iiti ilaali abiyyi oromoo diina bitu jira silaa irraa hayyoota gurguddaa kana rabbi nuu kennee warra akka jaawar kana warra taayee kana warra gartee bahee lubbuu fi qabsiisee lubbuu jijjiirraan qabne kana qabsiisee dubbatu kana osoo rabbi nuu kennuu baate kasaarree kaanii beekadhaa bulee tikree akkasi dhumte san hunda maqaa oromootiin dhumte jedhanii galmeessuu kaan amaara akka dhumu jiru kana maqaa oromoo fixe jedhanii maqaa oromootiin galmeessuu kaan dhumaatii biyya Itoophiyaa keessatti si galee والجيز خنا والله بالله أسو مرة دربا دبلتي جولين تون لبو يسيك أبسيفتي أكنت درات أبتي أبدا نمتشون أرومو بكم بو جوباتي سيجله والله خسارة كانت أره وري مليليك ديجرو سيجله وري مليليك أماري أفهم دبتون أبيره مالف هيوتا ساني خيسا نمني ملك درا دابتن جرو نمني هيلا سلاسي درا مقا خينيان اندلدلنا واتك واني سنوغوتن انجرتو كجيبا نجلب مقا قبتني تغرتي آنغو تيسن عمري تيسن إريفنشو جرتن مالي واني نوغوتن انجرتو جي نمني كأر أورومون سيغالي أورومون غرتي نميچا خانا درا دابت خانتي هيوتا ساني خيسا نمني درا دابتن جرو جي سيغالي hayyoota amaaraa keessa namni dura dhaabbatee jiru arra amaarri tanaaf kireedita dhabee taa'u jira tikree fudhadhu gaafa tikreen akkasin nama rabbashannantu gaafa TPLF akkasin nama fixu gaafa TPLF akkasin nama rakkisu si gale namni bahee magan maqaa TPLF bakka buutan maqaa TPLF in daldaluun dandeessan maqaa TPLF lafa haaya maqaa tikraay lafa haaya TPLF in dabbada TPLF in daldala namni jeen hinjiru jechu namni biyya alaa kanatti illee bahee akka oromoo murmitu kanatti murmeen jiru jechu arra tanaaf tikree waan jettu wallaalte badii tikreen boolla jirtu mallas boolla jiru dalageeni ummanni tikree adabamaa jechu maaliif silaa osoo warri biyya alaa jiru hay oromoo wanni kun nullaallatu hayyoota keessanii hayyoota keessan gartee hiraarsu jiru qadabsiisu jiru
finfinnee karaa adaamaa jijjiirsise nuu miti ummata Tigraay irra laalinaa jedhanii osoo gaafas falmanii arra qoma dhawatanii dubbatanii Oromoon garuu dhaloota arraa kana laalin ilmoon tiyyaa fi ilmoon teenyaa gana hayyoota kanaan dhaadatti bara abiyyiin namni jedhamu Oromoo keessaa dhufee biyya bulchee akkanan namni dhumuu turee hoggii jedhan ay hayyoonni keenya abaluufaan hoogganam waraana bilisummaa Oromoo namni Marroo Dirribaa jedhamu faan kataayyee danda'a afaan itti hime xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohammad faan namni jedhamu je'etti dhaloonni dhufu gana kanaan dhaadata jechuudha. Kanaafuu jara kana nuu kennuuf alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namni gartee arraafin dalagu buruuf dalaga. Namni mataa qabu, namni akka qabu, namni sammuu qabu, namni beekaa qabu, beekaan isaa arra uzuun hin taane dhalootaaf yaada jechuudha. Namichi kun gartee maqaa Oromootiin bar Oromoon maal isa gooti gabu? An kana ajaa'ibsiisu bar yoo ifii baqatellee akka ganaa namni Oromoo addunyaan amantee aangotti malchin. Sigale mootummaa Oromooti. Eega nuti baanee mormuu eegalle xiqqoo faarsee bulaa wayyaawee ummanni ni jala dubbiin galtee fi namni xiqqoo wayyaawee malee bar duraan. Kabichi kaaraat kiiloo jiru mootummaa Oromooti. Kamaarree jiru kaaraayyaa ittisaa bulchu mootummaa Oromoodha. Kamaar xayyaara ajaju Oromoo. Komandoo ajaju Oromoodha. Kamaarree ta Oromoodha. Kanuma nuu lakkaa'u seenanii bara. Sigal Oromoodha. Oromoo fayyadu jira. Sigal amma fakkeenya fudhadhu warra Aduwaa lole kana jeneraalota Oromoon jeneraalota 9 ture. Ka Aduwaa dhaqee moohee jedhanii siidhaadata. Mee Oromoo maal fayyade jeneraalonni sun? Ifiifuu gabroonfataa dharra gajjabeeyse malee. Mee tuulamuma keessaa ba'an sanuu jeneraalonni saylan sun mootummaa san gajjabeessuu keessatti akka tuulamni buqqa'u, akka tuulamni gudeedamu, akka tuulamni gartee addunyaarraa faca'u. San dalagan malee mee maal dalagamme? Mee Oromoof maal godhe? Aduwaa moo'uun isaanii Oromoof maal godhe? Mee maal godhe? Nothing. Humna gabroonfataa gajjabeessee jechuudha. Arra nutiis jeneraalli Oromoo maarreen Oromoo maal godhu jira? Yoo Oromoo ta'e maaliif daangaa Oromiyaan kabachiifne? Yoo Oromiyaa ta'e Cinaassan keessa namni maadhuma? Tulluu Guulee keessa maadhuma? Fildi Marshaal Oromoo mi? Raayyaa ittisaa maatti gadi na jenye. Sigale Dirree Dhawaa keessatti lakkuu wajji dhalaan maaliif dhumtee ajjeefamtee dachii isirratti dachii abbaa isirratti Soomaleen asin manan jaarrattu jetteen Dirree Dhawaa magaalaa Afran Qalloo handhuura Oromiyaa keessatti maaliif namni ajjeefame? Jeneraalli Oromoo mi? Muummichi ministeera Oromoo mi? Komaandoon Oromoo mi? Sigale xayyaara ajaju Oromoo mi? Okay, maaliif gurraa dhaamolee kennamti? Maaliif muyyaaleen kennamti? Wallo maaliif dhumti? Amaaraan gabma finxaaleyyiin maaliif dhumti wallo? Yoo Oromoo taate kijibdu tu maal fayyade Oromoo ta'uudhaaf? Sirna tajaajilu jira jechuudha. Bakka irraa nyaata nyaatu tajaajilu jira jechuudha. Sigale Oromoo miti ilma kee ta'uu maal sii godha? Mee waan duraan harkaa qabdu dhabde moo mee waan harkaa qabdu Oromoon dhabde? Oromoo ba'aa turra dhufe moo ba'aa irraa irrate mee? Amma wadaay buqqisu jiran horiideri janiiti mana miskiinaa kana diiganiiti magaaluma sana uchi dhabamsiisu jiranii. Booda maal godhan Harariif as bal'isu yaanii. Cinaassan ammoo ichi Soomaleen ol dhawaa janii dhoysisu jiranii. Jeneraalli Oromoo mi? Maaraayyaa ittisaa namuma kudhan itti gadi hin ergine. Xayyaara sossoosa Oromoo mi? Maaliif itti gadi hin ergine? Maaliif jijjiiramni hin dhufne?
abdiilleen kutee Mustafeen dhufe sani ajjeesaatu itti wal jijjiiree jechuudha. Ka duraan maqaa abdiilleetiin ajjeesuutu Finfinnee galee manni kennamee fi Rippaabilikaan gaardiin eeggamee bashannanu jira sun. Okkee amma Mustafee ati fixiyyeeti itti fidee jechuudha. Ilmi Mallasa mee maaltu Oromoo jijjiirame naa himime. Abbaan fedhe yoo Oromoo ta'e, abbaan fedhe yoo waan fedhe ta'e maaltu sii jijjiirame. Saniifuu uummanni keenya hin shawwadamina maqaa Oromoo jedhamu kanaan. Maqaa Oromoo jedhamu kanaan waa takka wanni isin shawwadamtan hin jirtu yaabbulee jenna. Oromoof gaafiin takka ta deebite hin jirtu. Oromoon abbaa diinagdee ta'e hin jiru. Durriyyee gartee gaangistaraatu ifii wal yaame gaangistara kuun hashiisha gurguru. Gaangistara kuun warqii Oromiyaa saamu. Gaangistara kuun meerkurii saamu. Gaangistara kuun dachii shawaa tana gurguru. Kanaatu abbaa qabe wal jaaree gartee gaangistarri wal jaaree biyya saamu jira malee Oromoon biyya harkaa qabdu takka illee hin jirtu jechuudha. Mee Finfinneen seenaan teenya malee seeraan teenya. Yoo seenaa taate bara asoosaan keenya jijjiga keenya wanti jabuutiin tunuu teenya bara yoo seenaan taate garuu seeraan mee gaafuma Oromoo takka ta seeraan namichi kun gad deebise naagan shinooyyee faasiin jaan warri shinooyyee dhiichisaa oolu sun hoggee aduun itti dhiite Finfinnee keessa bakka buluun qabu bar gidaara namaa jala ciciisa. Takka dirree masqalaa bakka bal'oo san dhaqee ciciisa sigal. Finfinnee keessa bakka buluun qabu. Finfinneen Oromoo urgooyti. Haa amma waa takka keessa jirani. Darsa isaa maratee kun kara baadiyyaa isaa dachee jechuudha. Digale. Diinagdeen kee keessa siin jiru. Afaan kee keessatti dagaagaan jiran. Aadaan kee keessa leellifamaan jirtu. Sigale. Bar piippiin Oromiyaatun jalaa gubbatti bar sigale afaan Amaaraatiin nootii qabatti bar afaan Amaaraa dubbatti bar biiroo keessa yoo afaan Amaaraan beene namni tajaajila sii kennuu hin jiru bar sigale mitirkishoon Oromoo maarreen Oromoo yaada juurraa hin sii ka'e jechuudha. Nama Oromoo ta'e lakkaawwachuu osoo hin ta'in sirna Oromoon barbaadu sirna Oromoo tajaajilu sirna Oromoo fayyadu. Sirna gartee Oromoof sabaa sablammiin sigale keessatti itti fayyadamtu hajaaramuu qabu kan jaarrachuu qabnu malee kan naafi'atillee qabsaa'uuf qabnu malee nama Oromoo jedhamu tokko aangoo qabsiisuuf tattaafachuun jaawara aangoo qabsiisuuf qabsaa'uun marroo qabsiisuuf qabsaa'uun sirra hin jiru obboleessa keenya. Sirna saba fayyadu yoo qabatanii dhufne wanni bu'aa qabu takka illee hin jirtu jechuudha. Opidiyoon kaleessa bilziqinnaan irra sirni isiin itti jaaramte doktoreetiin isiin itti leenjite waraannisi wanni isaan Tigreen itti leenjifte jibbaa Oromoo irra leenjisanii jechuudha. Diinni isaanii Oromoo ta'uu irra leenjisanii jechuudha. Namni isaan diinagdeen cabsuu qaban namni isaan tokkummaa isaanii facaasuu qaban Oromoo akka ta'e irra leenjiyanii jechuudha. Ilaa ammaa sanuma dalagu jiranii jechuudha. Wohuma leenjiitti fudhatan san dalagu jiranii jechuudha. Sigale sanuma dalagu jiranii jechuudha. Waanuma Mallas faan itti leenjisan waanuma Hayilamaariyaam faan itti leenjisuu tura sanuma dalagu jiran mal diinni isaanii Oromootti beekanii jechuudha. Sigale saniifuu awwanniin isin hinjuu awwanniin isin hinjuu kabaja awwanniin isin gaafadhu tokkummaa kee jabeessi warra gosummaan isin diigu firraa eegi warra naannummaan si diigu firraa facaase ergamtuudha sun gosti takka bilisoomtee gosti takka tagabroomte hin jirtu. Naannoon takka bilisoomtee naannoon takka tagabroomte hin jirtu. Sigale. Amma dhufaniiti ce'aa dhufanii tuulamaatu maarree qabatee sigale.
tuulamaa maarree qabatee siin akka tuulamaa buqqa'u jiru akka tuulamaa gudeedamu jiru akka tuulamaa dachiin irraa gurguramaa jirtu akka tuulamaa saamamu jiru jira dhugatti sirna kana keessa pirezidaantiin caffee gubbaa taa'ee bar beenyaan isinii kafallu jiru jeeni isin misoomsaa beenyaa kafallaa jaabar sigale ummanni keenya wanni isin beekuu qabdan laal tokko bilisoomee wanni tokko nyaachuu jiru jechuudha. Gabrummaa waliin nu dhufte waliin firraa kaasuu qabna jechuudha. Waliin cinqii keessa seenne waliin cinqii tana firraa kaasuu qabna jechuudha. Hayyoonni Oromolleen tokkummaa saba kanaa akka gaariin lallabu qabdanii jechuudha. Itti aansuudha warroottan feemasa jettanii duwwaa sammuu duwwaa ta'afaan dhedheeratu ta'asirraa ajandaa jijjiiruu barbaadu. Sanfirraa eega. Sanfirraa eega. Ummata keenya nama sagalee sii ta'u jajjabeessi. Waraana kana bar sinqii itti gootee nyaata itti gootee dhugaatii itti gootee maal itti gootee qaceelchita namni sagalee sii ta'u waraana keeti. Waraana kee jabeeffadhu hamilee isaa eegi. Namni immoo wanni waan hin taane haasa'uuf hudduu dhalaa haasa'uuf maala akka namni na laaluuf yoo ati waan tartiibaa waan gaarii haasoyte sigale namni si laalu hin jiru isinis nama waan gaarii haasa'u nama warraa barattan jala yaa hawaasa keenya dammaqa yeroon taphaa tapha qabdi yeroon qabsoo qabdi jechuudha. Yeroon taphaa tapha qabdi amma Oromoon sadarkaa taphatu keessa hin jiru sadarkaa hoflu keessa hin jiru